yaadaa fi hawwii qofatti jiruu ta'e hin fixin. Dalagii rabbii kee biratti milkaa'i. Khayriin qaxarootti qabuun hin barbaachisu. Fursaan aga lubbuun nama keessa jirtu kana. Duniyaarraa deemnan lamuu as hin deebi'ani. Akhiraa fuuldura itti deemnuuf haa dalagannu. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. قرو نما جچون عاقل نما جچون نما قروته جچوني نما آخرا برمتا اچت ديموف دلغته يدن نما فولدر ربي واني ديمو سنيف دلغته قوان نما موفا الله سني نما فدي لبو في جل ديمو جد النبي محمد صلوات ربي وسلامه عليه فدي لبو جل ديمون ربي والنما دبسيست فدي لبو جل ديمون دانغا نما دبرسيست كناف أبوليسكي أبوليتيتي واني قدو وليدام نفسيا براري تناف شيطان انجفنه فولدر ربي تتعامل كوفنو خيري ها دلغنو غاري ها فچافنو yoo dubbannu gaarii haa dubbannu jechaan gochaa waan gaarii haa dalagannuun dhaamsakii itti aansuun xumura irratti namni eega akhiraa dalagatu namni eega fuuldura rabbiititti milkaa'uuf dalagatu waan dalagaa teessirraa balleessaa irraa uf eegin dhaamsakiyya waan dalagaa kee balleessaa irraa uf eegi wanni dalagaa namaa balleessaa guddoon shirki wanni dalagaa namaa balleessaa guddoon na arga wanni dalagaa namaa balleessaa guddoo waan namaati rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam atadruuna man ilmufliis jedhan hiyyeessa namaa deegaa namaa ni beeytanii jedhan almuflisu fiinaa man laa dirhama lahu walaa diinaar nama maallaqa hin qabne nama dirhama hin qabne nama diinaara hin qabne hiyyeessa jechuun jette sahaaban laa hiyyeessa jechuun kanaa miti jedhan hiyyeessa jechuun nama ibaadaa guddoodhaan fuuldura rabbii dhufu salaatarraa soomanarraa khayrii garagaraa walitti qabatee fuuldura rabbii dhufe garuu قذف هذا وشتم هذا وضرب هذا وأكل مال هذا كان إن الربسه kana horii isaa nyaate kana dhiiga isaa gannaqe kana maqaa isaa hamate fokkina hedduu namarratti raawwatee ture garuu guyyaan fuuldura rabbii dhaabbatan sun yawmun yustaqaadu fiihi lishaati aljalhaa'i min ashaati alqarnaa guyyaa re'een gaafa hin qabne ta'arra gaafa qabdu waraanamte fuuldura rabbiititti walirraa fuudhee rabbi walirraa kafalu jechuu guyyaa haqni namaa tokko rabbi biratti hin banne nama arra zallamte nama arra miiti gaafa sirraa guurratu ta'a khayri maati baadhattee dhufteen kana fuudhanii jaraaraabsan jedha rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam namoota fuuldura rabbii dhufan sanii hirraabsan ka ati arrabaan miite ka ati horii isaa nyaatte ka ati dhiiga gannayxe ka ati maqaa isa balleessite ka ati gurra isaa hammeessite kana hundaa hirraabsanii aga wanni ati ittiin dhufte hundi sirraa fokkattee sirraa hammaattu eegasii badii jaraa sitti fe'aniiti thumma yuxrahu fi nnaar ibiddatti darbamaa jedhan nabi alayhi salaatu wassalaam dalagaa dalaydu namaaf akka hin dalayne nama akka makiinatti fe'atee akhiraa dhaqee akhiratti namaa kennutu jira makiinaa kontorbaandiin ta'in dalagaan kee obboleessa kiyya yoo khayrii dalaydu rabbii keetii qulqulleessi shirkirraa uf eegi waan silaa namni ittiin si komatee fuuldura rabbiititti si kassasee sirraa fudhatuuf hin ta'in nabi alayhi salaatu wassalaam waa lama eenyutuuf naa qabaa ani jannata isaafuuf qabaa jedhan waa lamaan keessaa arraba nu jidduu jiru kana eenyutuuf naa qaba ani jannata isaaf qabaa jedhan qaama saalaa haraamarraa eenyutu tiifata ani jannata uf isaa qabaa jedhan wanni kun lamaan waan cimtuudha
والنبي نودامن عليه الصلاة والسلام الربا كينا اللي آيقنو قاما كينا هاتيفنو ظلمي نمر أفاينو وان نمر أفاينو أي بي نماج على أي بي تنفايات دفنو خيري ربي نوفقو بركة ربي نهاقودو مرادك يسر ربي سيني هاقوتو أغانو منر قد فدا خيري دلقات دام سكية ربي وان كيري تاي كلي ربي نهالافسو. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نما وهيتو سكرا دعا كيسا جرا ورا ندورا دربكانا كيسا سكرا دعا كيسا جرا ركوب ستي فراشا دعا رجيسا osoo inni akkanatti ciisu maatiin firoottan obboleeyyan isaa cinaa jiran sakraa du'aa san keessatti laa ilaaha illallah osoo jedhu gaggabe. sakraan du'aa tun hedduu cimtuudha. duuti tun machii qabdeedha rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam. inni gaggabee xiqqoo bayfateeti لو كانت جديدة وصهارة وتاته أجنو مجد إن قدسني تقوى أما اللي لا إله إلا الله وصوجد وققبه تقوى بيفتيتي أما اللي لو كانت كاملة وصوقو توتاتي مرة صدفاتي أما اللي تقوى تائتي لو كانت بعيدة جدي أما اللي وصوفا قوتاتي قبطي سدي دبتي دنيا الراديمي قبطي سدي دبتي دنيا الراديمي وصو هاروا تاتي وصو قوتو تاتي وصوفا قوتاتي جدي obboleessa isaarraa dubbii tana itti yaadda'ee cinqamee rabbiin kadhata. maaluma dubbate obboleessi kiyya sakraa du'aa keessatti maaluma haasaye jedhee hedduu rabbiin kadhate osoo akkanatti boo'uu irriiba tokko rafe jedhe. irriiba san keessa obboleessa kiyya ka duniyaarraa deeme bakka gaariitti isa arge jedhe. wal dubbisanii akka gaarii jira argee yoo du'uu deemtu sakraa du'aa keessa jirtu san osoo haarawa taatee jette osoo guutuu taate jette osoo fagoo taate jette maal jechuu kan keetii jedhee gaafate. yeroo kana anaa sakraa du'aa keessa jiru mana bareedaa tokko natti garsiisan jedhe. mana bareedaa natti garsiisanii keeti naan jedhan jedhe. kana hoo maaliin argadhee jennaan gaafa wahii halkan keessa osoo inni deemu nama barandaa bulu qorratee qorri isa nyaate tokko argeeti marxoo lama ofirraa qaba jedhe. laman keessaa tokko fuudhee kenneef jedhe. marxoon tokko haarawa tokko dullacha. marxoo dullattii kenneefi haarawa hambifadhe jedhe. sababa saniif mana kana argatte naan jennaan osoo haarawa kenneefi jedhe. osoo marxoon sun haarawa taate jedhee dubbata. osoo guutuu taate jette maal itti baanta maal jechuu keeti jennaani nama beela'ee rakkatee kararra ciisu tokko argee daabboo lama harkaa qaba. tokko muramtee jirti tokko guutuudha. ta muraa san kenneefi guutuutti hin gale jedhe. osoo caphaa san kennuufi baadhee guutuu kenneefi silaan mana kanarra bareedu argadha jedhee dubbate. osoo fagoo taatee jettee maal itti baanta jennaan nama wahii lafarra shunquuqu lafarra deemu isaa masjidatti kalaa'e ol fuudhee masjida seensise. manni bareedan kun sababa saniif naan jennaan
osoo bakki ani irraa fuudhee masjida isa seensise fagoo taatee jedhee dubbate. Obboleessa kiyya khayriin ati dalaydu hundi jazaan dhabdu, hamtuun ati dalaydullee jazaan dhabdu. faman ya'mal mithqaala dharratin khayran yaraa waman ya'mal mithqaala dharratin sharran yaraa. namni firee sanaa ficaa fakkaatu khayrii dalage argatuuf ta'a fuuldure rabbiititti. namni waan fokkuu dalage aga firee sanaa ficallee osoo taate argatuuf ta'a fuuldure rabbiititti. kanaaf waan dalaynu keessatti haalaallu dalaguuf immoo khayrii irratti qaxaroo akka hin qabne. nama wahiitu jaartii lama fuudhe, tokko xiqqoo guddoodha, haannaa jedhanii maqaa isii, tokko xiqqoodha maannaa jedhanii. kaana kathiira lihiyaa jedhan, namni kun areeda guddaa qaba jedhan. areenni isaa gariin arrii qaba adiidha, gariin immoo gurraacha. yoo inni jaartii guddoo bira dhufu, haadha manaa guddoo bira dhufu, haannaa bira dhufu, rifeensa gurraacha narraa murti jedhe, rifeensa gurraacha. yoo ani xiqqoo bira dhufu rifeensa adii narraa guurti jedhe. na jalaa maanguddoomte rifeensa adii kana narraa guurti jedhe. osoo jara lamaan jidduu deemuu haannaa fi maannaa jidduutti areenni narraa dhumate jedhe. osoo jara